Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Bismillaahi jennee dubbii jalqaabannaa alhamdulillaahi galata mawlaanaa kan ittiin nu gahee gammachuu akkanaa galanni isaan dhumuu yoomuu ni faarsinaa galanni isaan dhumuu yoomuu ni faarsinaa. Congratulations eebbifamtoonni markazu taahiiliin kan oomishamtanii baroota dheeraadhaaf lafaa turtanii rakkoo fi rakkamaas obsaanii tartanii hundaa'uu liqimsaa ilmi caalchiftanii bacda rakkoof cinqii gammachuu gartanii bagattiin sin gahee arra gammaddanii bagattiin sin gahee arra gammaddanii. Sodaa rabbiitiin namni kan wal caalu obsa qabaatuun beekumsa kan dhaalu obsi waliif lamaa yoo qalbiidhaan laallu ilmiidhaa fi obsuu tokkollee madaalu ilmiidhaa fi obsuu tokkollee madaalu. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Markazu taahiliin miqottu wal barii namni ilmii raabsuu sadarkaan isaa oli ilmi rabbiin raabsaa markazu taahili seenaadhaa hojjetee miqottuuti ilaali seenaadhaa hojjetee miqottuuti ilaali. Hiika isaan siif himaa yoo gurraan dhaageeyse sheekkan biyyaa jaaree gahoomsee kaaroorse imaamata jiidhee jiru nuuf fooyyeyse qaroomsee gahoomsee arra nuuf eebbise qaroomsee gahoomsee arra nuuf eebbise. Qalama dhiigaatiin seenaa isaa galmeeyse sheekkan biyyaa jaaree qaree nuuf qopheeyse gaddaa fi gadadoos ilmiidhaaf liqimse arra eeybise laal kaayyoo isaa milkeeyse arra eeybise laal kaayyoo isaa milkeeyse. Ta'ahiil markazni daandii guddaa kaa'e qarayyoo hawaasaa oomishee gabbehe qaree qopheessuudhaaf barwaan inni tahe nama suukanneessaa seenaa yoo naasawe takka takkaan himaa gariif irraa kaa'e takka takkaan himaa gariif irraa kaa'e. Hundeedhaan siif himaa na dhaga'i gurraanii torbaan irraa guyyaa lama darsiinsaanii ilma dagaa qallooti barbarsiisaanii Sheekh Musaa Su'aalaa namuuni beeytanii Umar ibnu Khaxaab fi haza zaamaanii abbaa caaqidaati goonni gootowwanii abbaa aaqidaati goonni gootowwanii. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Qabsaa'otaa jira kan of wareeganii markaza gadhaabuuf aarsaa kafaalanii Sheekh Jamaal Haajiitii abbaa daciiwwanii Sheekh Muhammad Arrooylee namuuni beeytanii Sheekh Yaasin Baabbilee timmaa isa daffaanii yeroo tunaan fuunee malee silaa'anii dhiirotaatu hafee kan of wareeganii hunda maqaa kaasuuf naan fuune yerooni فجزاكم الله في الدنيا والدين فجزاكم الله في الدنيا والدين.